Tolee, nagaaniif araarri jaalalli Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Gooftatti kan jaallatamtan kabajamoodhaa fi jaallatamoo obboloota koo afuuraa biyya keessaa fi biyya bakkee fageenyaaf dhiyeenyarra kan jiraattan hunduma keessaniif nagaan haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha miti? Anis obboleettiin keessan gooftaa keessatti eegamee baay'ee nagaa kooti. Waaqayyo gooftaa isa nagaa nuuf baay'ise maqaan isaa bara baraan haa kabajamu. Egaa obboloonni baay'een yookiin dhaloonni baay'een guyyaa kana arguudhaaf hawwanii, yeroo kana arguudhaaf hawwanii, garuu guyyaa kanaaf yeroo kana argachuutii hin dandeenye jechuudha. Aniif isin garuu Waaqayyoodhaan jaallatamnee, Waaqayyoodhaan baatamnee, gatii dhiiga Yesuus waan taaneef yeroo kanas guyyaa kanas hawwinee arganneerra jechuudha. Maqaan Waaqayyoo keenyaa bara baraan haa kabajamu. Egaa Waaqayyootu warra isa jaallatee fi warra inni jaallateef guyyaaf yeroo itti dabalee kennaaf jechuudha. Maqaan Waaqayyoo keenyaa bara baraan haa kabajamu. Egaa hundumti keessanuu haala fi mana kallattii gola hunda jirtan keessatti bakkuma jirtanitti nagaa Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechuutiin jaalladha. Egaa amma qabadhee gidduu keessanitti kan hin argame walaloo hafuuraa baay'ee gabaabduu kan taateedha jechuudha. Mata duree walaloo kootii qubee A jennaan abbaa jabaan qaba ani Yesuus jetteetu toora qubee irraa kaatee kallattumaan karaa walaloo keenyatti darbina. Turtii gaarii. Roobni nama kana gaafa jireenya baate, garuu kan kenna baate, namni iyyuu nama dhiisa gaafa jireenya baate, garuu kan kenna baate. Roobni nama kana gaafa jireenya baate, garuu kan kenna baate. Qubee A jennaan abbaa jabaan qaba ani Iyesuusi. Qubee B jennaan baay'eetti guddaadha Yesuusi maqaansaa. Qubee C jennaan callisuu hin danda'u waa'ee Yesuus kana. Qubee D jennaan dandeettiin Iyesuus adda kaajarana. Qubee C jennaan callisuu hin danda'u waa'ee Yesuus kana. Qubee D jennaan dandeettiin Iyesuus adda kaajarana. Qubee E jennaan Eeliyaas gargaaree bara durii keessa. Qubee F jennaan fagoodhaa nu fide nuuniyyuu kaleessa. Qubee G jennaan gammachuu nuuf kenne inni humna qabeessa. Qubee H jennaan Haannaa gammachiise ilma hammachiise. Qubee G jennaan gammachuu nuuf kenne inni humna qabeessa. Qubee H jennaan Haannaa gammachiise ilma hammachiise. Qubee H jennaan Haannaa gammachiise ilma hammachiise. Qubee I jennaan iyyuma ilaallee gooftatti hin gaddinu. Qubee J jennaan jajadhu gooftaa kee baruma baraanuu. Qubee K jennaan kallattii kamiinuu isatu nu gargaare. Qubee L jennaan lamuu hin yeella'u namni isa qabate. Qubee K jennaan kallattii kamiinuu isatu nu gargaare. Qubee L jennaan lamuu hin yeella'u namni isa qabate. Qubee L jennaan lamuu hin yeella'u namni isa qabate. Namni iyyuu nama dhiisa gaafa jireenya baate, garuu kan kenna baate. Iji koo sumarra jira, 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 iji koo sumarra jira. Dhaamsi karaa kee abdiin nagahee, abdiin nagahee. Qubee maa jennaan mana keenya seenee Iyesuus kaleessa. Qubee naa jennaan naannoo keenyafillee ifa kan kenne isa. Qubee oo jennaan Oromiyaa bilisoomsuuf maaltu isa dhorkataa? Qubee phaa jennaan Phaawulos gargaare bara durii keessa. Qubee maa jennaan mana keenya seenee Iyesuus kaleessa. Qubee naa jennaan naannoo keenyafillee ifa kan kenne isa. Qubee oo jennaan Oromiyaa bilisoomsuuf maaltu isa dhorkataa? Qubee phaa jennaan Phaawulos gargaare mana hidhaa keessa. Qubee phaa jennaan Phaawulos gargaare mana hidhaa keessa. Qubee qaa jennaan qaraaniyyoo irratti dhiiga isaa lolaasee. Qubee raa jennaan rakkoo keenya hundaa Yesuustu mancaase. Qubee saa jennaan sammuu nutti godhee nu bashannansiisee. Qubee taa jennaan tulluu irratti ol ba'ee galata dhiyeessa. Qubee saa jennaan sammuu nutti godhee nu bashannansiisa. Qubee taa jennaan tulluu irratti ol ba'ee galata dhiyeessa. Qubee uu jennaan uu uu jedheen iyyaa hin bahu olmaansaa. Qubee vaa jennaan vaayirasii dileet nama bilisoomsa. Qubee waa jennaan wanta xiqqaa miti hojiin Yesuusi. Qubee xaa jennaan xiinxalii ilaali hojii Yesuus kana. Qubee yaa jennaan yaadinni nuuf qabu addaadhaan jarana. Qubee zaa jennaan zim jechuun danda'u waa'ee Yesuus kana. Qubee uu jennaan uu uu jedheen iyyaa hin bahu olmaansaa. Qubee vaa jennaan vaayirasii dileet nama bilisoomsa. Qubee waa jennaan wanta xiqqaa miti hojiin Yesuusi. Qubee xaa jennaan xiinxalii ilaali hojii Yesuus kana. Qubee yaa jennaan yaadinni nuuf qabu addaadhaan firana. Qubee zaa jennaan zim jechuun danda'u waa'ee Yesuus kana. Qubee zaa jennaan zim jechuun danda'u waa'ee Yesuus kana. Maddaara galfii situ naaf ta'e, jechi karaa kee abdiin naga'e, abdiin naga'e. Maddaara galfii situ naaf ta'e, situ jijjiiree seenaa boo'ichaa, seenaa boo'ichaa. Ansiin argadheera faajii moo'ichaa, situ jijjiiree seenaa. Ati nu jaallattee lubbuu kee nuuf laatte, nutti araarami silaa nu jaallatte. Nuti sitti boonyaa araara barbaanna, maaloo yaa Waaqayyo nu miidhina daraa. Nuti sitti boonyaa araara barbaanna, maaloo yaa Waaqayyo nu miidhina daraa. Baay'een keenya baane karaa keerra hin jirru, maaloo dafii kottu mee seenaa jijjiiru. Gaafii keenya hundaaf mee furmaata ta'i, maaloo Iyyasuus koo iyya keenya dhaga'i. Gaaffii keenya hundaaf mee furmaata ta'i, maaloo Iyyasuus koo iyya keenya dhaga'i. Gooftaa nu gargaari, yaada kee nuuf ibsi. Joormadhaan hin finnu bara hafe sichi, karaa keerra deemna ibsaa kee nuuf ibsi. Warra nu jaanjessu ija isaanii jaamsi. Karaa keerra deemna ibsaa kee nuuf ibsi. Warra nu jaanjessu ija isaanii jaamsi. Nuti ni deebina, ati nu deebisi. Cubbuu keenya hundaa nutti hin lakkaa'ini. Mee gooftaa nuuf dhiisi, nutti araarami. Cubbuu keenyaaf jettee maaloo nu miidhini. Mee gooftaa nuuf dhiisi, nutti araarami. Cubbuu keenyaaf jettee maaloo nu miidhini. Fedha fooniif fiigna isa lubbuu dhiisnee, isa lubbuu dhiisnee kan foonii caalchisnee. Mee kottaa haa dhiisnu gochoota fokkisaa, isa lubbuuti caala booda nu boossisa. Mee kottaa haa dhiisnu gochoota fokkisaa, isa lubbuuti caala booda nu boossisa. Mana keetii baanee karaarra dhaabbanna, dubbii kee dhageenyee hin jiru hubannaan. Ija nutti godhi haa barru karaadha, hundumaa hin dhiisna booda rakkisaadha. Ija nutti godhi haa barru karaadha, hundumaa hin dhiisna booda rakkisaadha. Rakkina ilaallee gooftatti hin gaddinu, jajadhu gooftaa kee baruma baraanuu. Kallattii kamiinuu isatu si gargaare, lamuu hin yeella'u namni isa qabate. Kallattii kamiinuu isatu nu gargaare, lamuu hin yeella'u namni isa qabate. Eenyuun hin qixxeessaa ani Iyyasuusi, hin jiru kan akkasaa ardiif lafarratti. Al takka dubbatee hunda dhageessisa, wanta siif dubbate fiixumaan siif baasa. Al takka dubbatee hunda dhageessisa, wanta siif dubbate fiixumaan siif baasa. Dhoqqee burxuxxaawwan miilla keenya hin qabu, duuti orma nyaate nuyi nun argatu. Gatiin nurra jira akkamittiin nyaatamna? Iyyasuus nu wajjin leencichi jaabiddaa. Gatiin nurra jira akkamittiin nyaatamna? Iyyasuus nu wajjin leencichi jaabiddaa. Qaraaniyyoo irratti dhiiga isaa lolaasee, du'a nu oolfachuuf fannoo irratti ol baatee, sammuu nutti godhee nu bashannansiisee, salphannee hin beeknu erga isatti amanne. Sammuu nutti godhee nu bashannansiisee, salphannee hin beeknu erga isatti amanne. Seenaa boo'ichaa, seenaa boo'ichaa, ansiin argadheera faajii moo'ichaa. Qabatan qabu jireenya kootiif kanan abdadhu, naaf naganeera akka garaa kootii kanan jaalladhu. Yeroon dadhabee yeroon jabaadhees naan kan nan ganne, naaf si duwwaadha. Jaalalleen sirrii natti hin geeddaramne. Kabatan qabu. Nama akka kootii bineensatu nyaata. Iyyasuusin alaa jireenyi ni ulfaata. Si qabadheen deema sin gadhiisu ani. Kakuun kakatames in hafu karaatti. Si qabadheen deema sin gadhiisu ani. Kakuun kakatames in hafu karaatti. Jiraachuun koo har'aa Iyyasuusin ta'e, akkam jedheen himaa, kinoo narra taree, harka koo na qabee gaaratti ol na baase, akkam faarfadhullee isan na taasise. Harka koo na qabee gaaratti ol na baase, akkam faarfadhullee isan na taasise. Isatu na dabarse rakkoo bara dheeraa, harka isaan marfamee kinoo as ga'eera. Imimmaan koo hundaa ija koo irraa haqee, "Kootu mucaa koo," jedhee ofitti na qabe. Imimmaan koo hundaa ija koo irraa haqee, "Koo mucaa koo," jedhee ofitti na qabe. Dhiiga isaan dhokfamee yoomuu hin nyaatamu. Barbaade tan dhabe kan isaan dorgomu. Karaan isaas gaariidha, nama hin gufachiisu. Waa'een Yesuus callan jechisiisu. Karaan isaas gaariidha, nama hin gufachiisu. Waa'een Yesuus callan jechisiisu. Haadha fi abbaarraa naaf caalta Waaqayyo. Siif jiraachuu kootiif natti hin ta'u leeyyoo. Hundumarra caalta, humtuu siin hin gitu. Maqaa keef raafamti ardiileen hundumtuu. Hundumarra caalta, humtuu siin hin gitu. Maqaa keef raafamti ardiileen hundumtuu. Rakkoo koo hundumaa toora toora galchee, inni Irshaadaayiidha, narraa garagalchee. Jireenya harka isaa isatu na badhaase. Maala yaaddaaree barruu isaarra taa'ee? Jireenya harka isaa isatu na badhaase. Maala yaaddaaree barruu isaarra taa'ee? Walaloo kiyyallee asumaan goollaba. Waan na dhageessaniif guddaa galatoomaa. Balleessan jiraannan dhiifaman barbaada. Eebbifamaa. Shaaloom.